har'a waan ajaa'ibaa hadiyaa naa biti yookaan moobaayilii yookaan uffata kanneen lamaa yoo naa gochuu baatte maalii keetan laalee si amanee si wajjin jiraadha jecha ajaa'ibaati. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof filannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa keessattuu warroota haaraa biyyarraa dhufe kana ilaallata viidiyoon kun. Ganaa reefu dhuftanii warroota hojjechaa jirtan. Warroonni as turan waa baay'ee baratanii jiru. Warra reefu hin miidhamiin. Warra reefu miidhaan sinirra hin ga'iin. Warra reefu maallaqni keechan hin nyaatamin ilaallata viidiyoon kun. Hundi keechanuu lip jedhaate viidiyoo kana hanga dhumaatitti dhaggeeffadhaa. Sirriitti sin fayyada jechuudha. Egaa obboleettiin keenya tokko erga dhuftee reefu waggaa fi baatii lama. Haa ta'uuti akkuma nama kamiituu mucaa tokko ollaanii wal baratte. Wal haasofsiisu turan. Oduma wal haasofsiisanii amma maal jedhaan isinitti fakkaate. Erga isa wajjin haasa'uu eegaltee obboleettiin keenya kun kan baatii 3-4 guutanii jechuudha. Maal dhiyeessaa fi hadiyaa naa biti jedhaan dhaggeeffadha. Hadiyaa sixootaa kennaa isa jedhamu sana naa biti jedhaan jennaan obboleettiin keenya tun rifatte maal jedhatte kennaa akkamii barbaadda kanan siif bitu sixootaa akkamii barbaadda siifan bita waan barbaadde jettiin jennaan qaqqaana'aatuma keessa gammada waanuma dassi jedhe. Waanuma sitti tole jedhaan. Yeroo kana ishiinis afaanuma isaatii fuudhuuf maal barbaaddaa jetteen moobaayilaa fi uffata naa biti jedhaan. Moobaayilaa fi uffata. Yoo kana naan binne ati jaalala sobaa na jaalattaa. Sobdeen na jaalattaa kanaafuu kana naa biti sin laaladhaan. Kanaan dhufan maammadoon amma yeroo jalqaban kunniin kanaan jalqabuuf jammaranii kanaan ka'uu jammaranii shamarran keenya keessattuu warroonni haaraa biyyarraa dhuftan of eeggannoo xiyyeeffannoo wanti kanarratti gootan dhiirri tokko lubbuutoo sin jaaladha kana naa biti yoo sin jedhe sumunii takka dhiiratti baasuun qabdan birriidhaa gadi Itoophiyaa keessatti har'a birrii 10 jedhan kan waan binne suuqidha isa san kennuuf hin qabdan isa san. Maatii keetirraa biyyaa baate yoo ta'e, maatii keetitu biyya Arabaa si gaggeessa yoo ta'e, mindaa baatii 2 maatii keetiin gammachiise. Sanirraa kan hafe mindaa waggaa 1 fi baatii 10 waggaa 2 keessaa kan baatii 2 maatii keetii yoo kennite, mindaa waggaa 1 fi baatii 10 nama takkatti hin kennin. Yoo nan jijjiirama jette irratti du'i baatii 1 waggaa 2tti lafa bitadhu magaalatti. Gixxim goote bitatta lafa sitti nama obboleettii koo ooneeraa takka keechaa balleechuu baattedha kan kana godhuu dandeechu yeroo ammaa lafti waddade isarraa kan hafe yoo qalbii qabaatte amata 2 dabaladhu kan amata tokkootiin lafa sanirratti axirii axirsiisii mana xiqqaa ijaarradhu kan waggaa 1 harkatti qabadhu gali nama ta'uu yoo barbaadde jijjiiramuu gaafa yoo biyyaa baate kana ta'uu yoo baate tokko jettee dhiiraa silkii yoo bitte lama jettee uffata yoo bitte 3 jettee birrillee kennita. Saniin booda jiruun kee ifaa gara dukkanaatti deemaa deema. Ifaa gara dukkanaatti deemaa deema. Abbaan fedhe naaf hin goone sin jaaladhu yoo jedhe ofitti amanii jiraadhu. Kan si fakkaatu kan si barbaadu taa'ee jira. Ati maallaqaan nama tokko hin bitin. Jaalalli maallaqaan hin bitamu. Jaalalli kennaadhaan hin bitamu. Kennaa kan dhiiraa kennuu qabu shamarranii miti. Dhiiratu shamarranii kennuu qaba. Dhiiras si gabbaruu qaba. Isatu si barbaaduu qaba. Ati boonuu kooruu qabda. Dhiirri tokko boruu bultii tokko dhiira tokko wajjin ijaarradheen jiraadha yoo jette dhiira san jalatti isa malee jiraachuu hin danda'u jette isa duuba fiigini. Kennaa naan kenne jedhamti bulookkiin balballi bal'aadha. Bullukkii godhaa. Jijjiiramuu biyyaa baata taanaan bulookkiin carraa guddaadha. Nama waa'ee maallaqaa sitti gaafatu. Waa'ee maallaqaa sitti dubbatu ofirraa bulookii xixxattu godhaa. Jijjiirama yoo barbaadan. Kanaaf obboleettiin teenya sun bulookii jala galchite jechuudha. Kan ammaan bineensi gizeeyyuusee beekachiisee jedha Oromoon. Kuni qurxii itti meera.
Har'aa moobaayilaa uffata gaafate malee boru maallaqa lafa naa biti, makiinaa naa biti, bajaajii naa biti. Yeroo ammaa dhiirri yeroo ammaa bajaajii naa bitiidhaan baay'ateera. Bajaajii naa biti beekumsatti fakkaate. Shamarri hedduu ni barsiisu. Mana barumsaa kutaa 8 haga yuunivarsiitii haga hojii qabatutti barsiisuu. Bajaajitti bituu, hojiitti uumuu, suuqitti banuu. Saniin booda inni kan biraa fuudhee bashannana abbo. Ishiin asitti kushiina madaamii keessatti oduma xaartu achi keessatti bifa kaleecha dubombushee taatee biyyaa baate bifa biraa. Umurii ishii xiqqishuu san umuriin kan biraa, bifti kan biraa, nama biraa taatee gaafa biyyatti deebitu inni fakkaattuu ofii maallaqa ishiitiin fataa jedhee fuudha. Gaafachuuf ragaan qabdu. Gaafatti nama birattuu nama qaanicha. Nama ganaa na fuudha jedhaniiti abdatan tokko maallaqatti erganii kana nu godhi jechuun nama birattuu nama qaanicha. Akkam jedhanii booda na fuudha jedhee tanan maallaqatti erge jedhanii nama fuuldurattuu akkamti dubbatu. Kun isa fuudha. Aadaa Oromoo keessas hin jiru. Aadaa hawwootii keenya keessas hin jiru. Abbootii keenya keessas hin jiru. Dhiirumatu shamara kadhatee fuudha malee shamarri dhiira kadhattee maallaqatti ergitee na fuudha mana nu ijaari akkas nu godhi. Waatti maatiin kee of danda'anii biyyaa si baasanii sangaa sitti gurguranii lafa sitti gurguranii waan barbaachisu hunda sii xumuranii waan ati barbaaddu akka ati gammaddutti maatiin kee biyya arabaa si erganii akkasumatti maatii kee gammachiisi. Waan guduuffachuu qabdu gara maatii keetiin guduuffadhu. Gara haadhaaf abbaa keetiin guduuffadhu. Waan barbaaddas teechee maqaa keetiin sii bituu hin danda'u wakkilinnaadhaanis. Kanaaf obboloota koo jireenya keessan keessa dhiira seessiftan jechuun sammuu keessan maraachitan jechuudha. Biyya arabaa tokko jettanii dhiiraa maallaqa erguu eegaltan jechuun ifaa gara dukkanaatti galtan jechuudha. Kanaaf ganama keessan maatii keessan biratti dabarsitanii galgala keessan biyya arabaa jiraachaa jirtu waan ta'eef of jalaan dukkaneechinaa. Asii galtanii galgalli keessan hin bada. Har'a ganamni keenya kushiina madaamii keessatti dhumaa jira. Laayiviin keenya distii fi meeshaa madaamii keessatti dhumachaa jira. Kushiina madaamii keessatti dabarsaarra laayivii. Laayivii biyya keenyatti bashannanee dabarsuu barbaannu yuunifoormii keessa teenye kushiina madaamii keessatti dabarsaarra. Jireenya akkanaa keessatti immoo osuma hojiin nu cannaqu jireenya biraa yoo hin jiraanna jenne cinqatii irratti cinqatiidha. Viidiyoon kun warroota ganaa maatii biraa osoo hin gaa'ilan ijaarratiin dhufaniif. Kan gaa'ila ijaarratanii dhuftaniis immoo viidiyoo addatti isin hojjedha. Kan akka hiyyaa jechuudha. Kan akka hiyyaa. Niif galee kan akka hiyyaa akkamitti haala kamiin abbaa manaa keenyatti maallaqa erguu qabna kan jedhu viidiyoo biraatiin isin dhufa. Warroonni singilii taatan hundi keessanuu viidiyoo kan hanga dhumaa yoo irraa dhaggeeffattan barumsa guddaa irraa argattu. Ofis hin jijjiirtu. Maatii keessanis hin gammachiiftu. Maatiin keenya si jammar waan gaarii yoo goone bara nutti gammadu. Isaan immoo kan isaanii goonuudha kan nuti godhanne intalli ebeluus nama akkasii taate biyya arabaa hojjettee waan akkasii irra geeche gaafa jedhan maatii keenyaaf hamilee guddaadha. Hamilee guddaadha. Niif galeemi. Kanaaf maatii keenyas ofitti mufachiisin. Isaanifis waan gochuu qabnu goone deebinee maatii keenya biratti guduuffannee gaafa bultiis ijaarranne inni sun keenyuma ta'a bakka biraa nu jalaan naqu jechuudha. Garuu maammadoottoo ergine immoo maammadoon kan biraatti fuudha. Dubartii biraatiif qabeenya keenya biyya arabaatti keessatti bashannanne keessatti seenee itti bashannana jechuudha. Egaa hordoftoota kiyyaa viidiyoo har'aaf qabadhee dhufee kana fakkaata. Egaa waan wajjin turtaniif ulfaadhaa galatoomaa jechaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtee turtii gaarii.